Oduuteenya jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroon hoogganamu halkan raayyaan ittisa biyyaa Biraanuu Juulaatiin hoogganamu immoo guyyaa uummata dararaa jiru jedhame. Waraana waggaa 7 Oromiyaa keessatti itti fufeen ammas qaamonni qawwee baatan akka barbaadan uummata ajjeesuu saamuuf dararuu itti fufaniiru bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed naamusaa fi namummaa hin qabu jechuun abbaan amantaa luba Jeerii Pillaay Abiyyi qeeqan. Gaggeessaan amantaa luba Piroofeesar Jeerii Pillaay haleellaa diroonii mootummaan Abiyyi tibbana raawwate ilaalchisuun ibsa baasaniiru bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Oromiyaa guutuu keessatti dargaggoonni humnaan gara waraanaatti geeffamaa jiru jedhame. Dargaggoonni waraanatti guuramaa kan jiraniif Eertiraa faana lolli eegaluu fi jedhan xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad. Dargaggoota gara waraanaatti geeffamaa jiran irratti gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin waxabajjii bara 2017 irraa eegalee paaspoortiin hin kennamu jedhame. Kunis ulaagaan duraanii akka jijjiiramee fi ulaagaa haarawaa guutuun dirqama ta'uun ibsameera. Ulaagaan haaroonni maal ture bal'inaan dhageessu. Oduuteenya xumuraatiin pirezidaantiin yeroo Tigraay Jeneraal Taaddasaan Geetaachoo irratti fonqolcha hin raawwanne jedhan. Jeneraal Taaddasaa Warradaa Geetaachoo irratti fonqolcha raawwatameera himannaa jedhu haalanii dhimma kanaas qorannoon akka gaggeeffamu gaafataniiru. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo jaalmarroodhaan hoogganamu halkan raayyaan ittisa biyyaa Biraanuu Juulaatiin hoogganamu immoo guyyaa uummata dararaa jiru jedhame. Waraana waggaa 7 Oromiyaa keessatti itti fufeen ammas qaamonni qawwee baatan akka barbaadan uummata ajjeesuu saamuuf dararuu akka itti fufan gabaasaalee mul'isan. Dhimma kana ilaalchisuun Oromiyaa Miidiyaa Neetwork gabaasa kaleessa hojjeteen guyyaa humnoota mootummaatiin halkan waraana bilisummaa Oromootiin dararaa hamaan hawaasa godinaalee Shawaa Lixaa, Shawaa Kibba Lixaa, Salaaleef Wallagga Bahaa irratti gahaa akka jiru gabaasichi mirkaneesse. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork jiraattonni natti himaniiru jechuun gabaasa hojjete kanaan humnoonni mootummaatii fi WBOn bakkeewwan garagaraatti bobba'uun waraana bilisummaa Oromoo deeggartu raayyaa ittisa biyyaatiif odeeffannoo kennitu jechuun namoota nagaa ajjeesuu, hiraarsuu fi yakkoota garagaraa akka raawwatan eeram. Jiraattonni himannaa dhiyeessan raayyaan ittisa biyyaa mana namoota WBO deeggaru jedhanii shakkanii qabeenya waliin gubuu shakkiidhumaan namallee ni ajjeesuu jechuun himatan. Halkan WBOnis namoota mootummaa ni deeggaru jedhanii shakkan qabanii maallaqa guddaa gaafachuu maallaqa irraa dhabnaan ajjeesuun amala ta'aa dhufeeraa jedhan. Uummanni miidhaa gama lamaaniin irra gahu dubbachuu akka sodaatu himanii yoo waan humnoota mootummaatiin irra ga'e namni dubbate humnoonni mootummaa guyyaa saafaa tarkaanfii irratti fudhatu jedhan. Wanti uummata baadiyyaa irra ammatti ga'aa jiru gaddisiisa akka ta'e jiraattonni ni himu. Waraana bilisummaa Oromoos ta'e mootummaan amma dura irra deddeebiin uummata nagaa akka hin tuqne himu. Uummanni immoo gaafuma rakkoo tana keessaa baane qaama lachuu ni himannaa jechuun ilkee ciniinnatee taa'uu irratti argamu. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed naamusaa fi namummaa hin qabu jechuun abbaan amantaa luba Jeerii Pillaay Abiyyi qeeqan. Gaggeessaan amantaa luba Piroofeesar Jeerii Pillaay haleellaa diroonii mootummaan Abiyyi raawwachaa jiru balaaleffachuun qaamota hidhatan dabalatee hundaaf ergaa cimaa dabarsan. Barreessaa waliigalaa mana maree waldoota addunyaa luba Piroofeesar Jeerii Pillaay haleellaa diroonii dhiyeenya kana naannoo Amaaraa keessatti raawwatameen lubbuu namoota nagaa darbeen gadduu ibsuun haleellaa mootummaan Abiyyi raawwate kanaan yaadda'uu ibsan. Ebla 23 2025 dubartootaaf daa'imman dabalatee namoonni nagaa 100 ol mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa keessatti ajjeefamuu isaanii kaasuun gochi ammeenyaa kun yakka waraanaa ta'uu ibsanii kun taatee dhiyoo keessatti hammaachaa dhufe agarsiisaa jedhan. Haleellaawwan uummata nagaa irratti raawwataman dabalaa jiraachuu bara 2024 irraa eegalee agarreerraas jedhan. Piroofeesar Jeeliin charchiin keenya haleellaa akkasii naannoo namoonni nagaa jiraatan irratti raawwatamu cimsee ni balaaleffatas jedhan.
Pillay seera namoomaa idil addunyaa kabajuu dhabu Abiyyi dura akka dhaabbatu ibsuun namoota nagaatiif eegumsi akka taasifamu gaafatanii haala amma jiruun garuu namoota nagaatiif dhimmamuun hafee bakka namoonni nagaa jiranitti haleellaa diroonii raawwatamaa jiruun akka yaaddawan ibsan. Kun naamusaa fi namummaa dhabuu mootummaa Abiyyi agarsiisaas jedhan. Qaamoleen walitti bu'iinsa Itoophiyaa keessatti hirmaachaa jiran kamuu seera namoomaa idil addunyaa akka kabajan haleellaa lammiilee nagaatii fi hawaasa siviilii irratti raawwatamu irraa akka of qusatan akkasumas ammoo hatattamaa fi halduree tokko malee dhukaasa dhaabuudhaaf waadaa akka galan waamicha goonaas jedhan. Pillay akkasumas ammoo qooda fudhattoonni biyyaalessaatii fi idil addunyaa marii hunda hammatee fi furmaata karaa nagaa akka barbaadan dhaamaniiru. Manneen amantaatii fi hawaasni amantaa Itoophiyaa haqa araara nagaaf tokkummaadhaaf sagalee ta'uun waadaa akka galan waamicha goonaa jedhan. Manni maree waldoota addunyaa kan kiristaanaa namoota miidhamanii fi maatii isaanii waliin gamtoomuun akka dhaabbatu ibsuun namoota gadda keessa jiraniifis jajjabina hawweera. Oduu biraatiin Oromiyaa guutuu keessatti dargaggoonni humnaan gara waraanaatti geeffamaa jiru jedhame. Dargaggoonni waraanatti guuramaa kan jiraniif Eertiraa faana lolli eegaluu fi jedhan xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad. Waraana irraa waraanatti dabruu akka aadaatti kan ilaalu mootummaan Abiyyi amma Eertiraa faana lola guddaa keessa seenuuf dargaggoota Oromoo dabalatee guutuu biyyattii gama waraanaatti humnaan guuruu akka eegale ibsamuu irratti argamam. Dhimma kana ilaalchisuun kaleessa irraa eegalee Jawaar Mohammad odeeffannoo walitti qabaa jiruun kutaan Oromiyaa dargaggeessi waraanaaf hin fuudhamin hin jiru jedhan. Jawaar gama miidiyaa hawaasaa isaatiin akka barreessaa jirutti godinoota Oromiyaa maratti duulli dargaggoota humnaan qabanii gara waraanaatti erguu bifa haarawaan eegaleeram. Daa'imman kana fedhii malee guuranii leenjii ga'aa osoo hin kenniniif tarsimoo fi hooggansa barbaachisaa maletti dirree lolaatti bobbaasuu jedha Jawaar. Ijoolleenis lola yeroo gabaabaa keessatti ni dhumti. Tanafte immoo harka kennatti yeroo lakkoofsi loltoota haphate ammas haarawatti qe'eerraa dargaggoota guuranii dhumaatiitti erguu jedhan. Kun immoo marsa marsaan akka itti fufu barreessan Jawaar. Hubadhaa jedhan Jawaar Mohammad. Duulli humnaan dargaggoota guuruu kun Oromiyaa keessatti qofa gaggeeffamaa jira jedhaniiru. Waanuma hundaafuu ammatti kutaaleen dargaggoonni humnaan gara waraanaatti geeffamaa jiran Illuu Abbaa Boor, Arsii Lixaa Shaashamannee, Harargee Lixaa Ciroo, Jimma Aanaa Sigimoo, Arsii Asallaa, Arsii Lixaa Kokosaa, Harargee Lixaa Machaaraa, Shawaa Lixaa Gindabarat, Harargee Ba'aa Gooroo Guutuu, Jimma Aanaa Shabee, Harargee Ba'aa Haramaayaa, akkasumas Harar Arsii Aanaa Xiyyoo. Kan nama gaddisiisu garuu Arsii Lixaa Gadabasaasaa keessatti sababa kanaan dhukaasni banameera. Haaluma kanaan dargaggoonni hedduun waraanatti ergamuudhaaf walitti qabamanii Arsii Lixaa Gadabasaasaa keessatti ijoolleen iddoo walitti qabanirraa cabsitee osoo ba'uudhaaf yaaltu qaamonni mootummaa dhukaasa bananiin namoota 3 ajjeesaniiru. Kanaanis Xaayir Galgaluu, Ashannaa fi Abbaa Garoo, Abdusaman namoonni jedhaman sababa dargaggoonni bakka itti walitti qabamanii cabsanii ba'aniif ajjeefamaniiru. Oduu biraatiin waxabajjii bara 2017 irraa eegalee paaspoortiin hin kennamuu jedhame. Kunis ulaagaan duraanii akka jijjiiramee fi ulaagaa haarawaa guutuun dirqama ta'uun ibsame. Waxabajjii 1 bara 2017 irraa eegalee namni paaspoortii eeggachaa jirtan kamuu paaspoortii fudhachuudhaaf wayita dhuftan waraqaa eenyummaa faayidaa qabattanii dhiyaachuu qabdu jedhame. Tajaajila paaspoortii argachuutiif faayidaan yookaan immoo waraqaan eenyummaa faayidaa jedhamu ulaagaa halduree akka ta'u waliigaltee magaalaa Arbaa Miinciitti mallatteeffame mirkaneessa. Waliigalteen tajaajila immigireeshiniitii fi sagantaa waraqaa eenyummaa dijitaalaa jidduutti mallatteeffame waxabajjii takka bara 2017 irraa eegalee waraqaan eenyummaa faayidaa sanadoota ijoo paaspoortiidhaaf barbaachisan keessa galchuun tajaajila kennuudhaaf akka dandeessisu ibsameera. Daayirektarri olaantuun tajaajila immigireeshinii fi lammummaa Aadde Salamaawit Daawit ibsa miidiyaalee biyyattiitiif kennaniin dhaabbatichi riifoormii eegale itti fufuun waxabajjii 1 2017 irraa eegalee waraqaa eenyummaa faayidaa tajaajila paaspoortiitiif haalduree gochuudhaaf qophiin xumuramuu ibsan. Daayirektarri olaanaan sagantaa waraqaa eenyummaa dijitaalaa Yoodahee Arasillaasee gama isaaniitiin waliigaltichi eenyummaa waliin dha'uun carraaqqii sanadoota garaagaraa argachuudhaaf taasifamu kan ittisudha jedhan. Lammiileen gaaffii tajaajila paaspoortii dhiyeessanii paaspoortii fudhachuudhaaf wayita dhufan waraqaa eenyummaa faayidaa kan maxxanfame yookaan
bilbila isaaniitiin qabatanii dhufuun tajaajila argachuu akka danda'an hubachiisan. Sanarra kan dabre namni waraqaa eenyummaa faayidaa hin qabaanne tasuma paaspoortii hin argatu hin kennamuufis jedhan. Kun waxabajjii tokkorraa akka eegalu eeran. Tajaajilamtoonni lakkoofsa faayidaa addaa qabaachuun koodii QR waraqaa irratti maxxansuun diijitaal kooppii karaa appilikeeshiniitiin faayidaa ID qabatanii yookaan ammoo filannoo biraa kan QR isa sirrii qabatetti fayyadamanii qabatanii dhufuun tajaajila paaspoortii argachuu ni danda'u jedhan. Tajaajiloota hunda waraqaa eenyummaa dijitaalaa faayidaatiin wal qabsiisuun odeeffannoon bifa tokkoo fi kan wal sime sadarkaa biyyaalessaatti akka jiraatu gochuun qooda olaanaa akka ba'us himameera. Duuteenya xumuraatiin Pirezidaantiin yeroo Tigraay Jeneraal Taaddasaan Geetaachoo irratti fonqolcha hin raawwanne jedhan. Atakaaroo ji'ootaatiin booda Geetaachoo gaggeessuun aangoo naannoo Tigraay kan dhuunfatan Jeneraalli kun erga aangoo qabatanii afgaaffii addaa taasisaniiru. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay Taaddasa Warradaa Awuraambaa Taayims waliin afgaaffii godhaniin haala yeroo Tigraay irratti waadanuu dubbatan. Akkuma beekamu wal dhibdee siyaasaa Tigraay hammaataa dhufe hordofee wayyaaneen bakka lamatti cabuun gamaaf gamanaa wal hadhaa turuun ni beekamam. Kunis ammoo TPLF kan Geetaachoon durfamuu fi Dabratsiyoon gidduutti ture. Kanaanis wayyaaneen Geetaachoo Raddaatiin durfamu ibsa torbaan dabree baaseen fonqolchi mootummaa waraana TDF jedhamuun erga raawwatame guyyoonni 40 caaluu ibsee ture. Gareen wayyaanee Geetaachoodhaan hoogganamu ibsa torbaan dabree baase kanaan bulchiinsi obbo Geetaachoo nagaaf jecha aangoo dabarsee garee Dabratsiyoonitti kennee jiraachuu ere. Gochi seeraan alaa raawwatamus wal dhibdeen hammaataan akka hin geenyeef aangoo dabarsuu filatee jedha. Gareen TPLF kan Geetaachoon durfamu. Geetaachoon erga garee Dabratsiyoon yookaan garee Jeneraal Taaddasa Warradaatiin fonqolfamee booda ministeera muummee Abiy Ahmadiin aangoon kennamee fi turuunis ni yaadatamam. Kanaanis gorsaa muummicha ministeeraa baha Afrikaa ta'aniiru. Amma erga aangoo jeneraala waraanaa kanaaf gadhiisanii booda Maqaleeyis bahaniiru. Geetaachoo Raddaa bakka isaanii bu'uun aangoo kan qabatan pirezidaantiin yeroo Tigraay Jeneraal Taaddasa Warradaa ibsa kennaniin bulchiinsi yeroo Tigraay kan Geetaachoo Raddaatiin durfamaa ture qaama waliigaltee nagaa Piriitooriyaa ta'ee hundeeffamuun gara aangootti dhufuu kaasan. Geetaachoo nagidaበት ናይ ፕሪቶሪያ ውዕል መሰረት ናይ ትግራይ ጊዜያዊ መንግስቲ ከምዚ ጣይስ ዝብል ድሓር ዝወፀ ነገር ኣሎ. Bitoota isa bara 2015 aangoo naannoo qabataniiru jechuun erga yaadachiisanii booda bulchiinsi yeroo kun waggoota lamaaf akka tures kaasan. Obbo Geetaachoo Raddaa bitoota isa bara 2015 aangoo kan qabate yoo ta'u bitoota isa 2017 aangoo waggaa lamaaf irra turan xumuraniiru jechuun ibsan. Bulchiinsi yeroo kun silaa itti fufuu hin qabu ture garuu labsii paarlaamaa irratti raggaasifameen bulchiinsi yeroo Tigraay waggaa tokkoof akka dheereffamu ta'eera jechuun kaasan. Jeneraal Taaddasaan bulchiinsi yeroo Tigraay dheereffame jechuun Geetaachoon aangoo irra tura jechuu miti. Aangoo irra kan turan pirezidaantiin kun itti fufuu dhiisuu ni mala jedhan. Kana hordofee anis bulchiinsa yeroo haarawaa hundeeffame jalatti aangootti dhufeera kan jedhan Jeneraal Taaddasaan. Kanaaf ammatti bara aangoo Geetaachootu xumurame malee fonqolchi mootummaa hin raawwatamne jedhan. Fonqolchi mootummaa hin raawwatamne qofa utuu hin taane sababni kana goonuufis ammatti hin turre jedhan. Dhimmi kun yaaddee isaa waan ta'eef fonqolchi mootummaa raawwatamuu fi dhiisuu isaa irratti falmiin yoo ka'e qaama sadaffaatiif carraa haa kenninu jechuun dubbatan Jeneraal Taaddasaan. Qaamni qoratu haa jiraatu jechuun gaafataniiru. Walumaa galatti Geetaachoo irratti fonqolchaatu raawwatame kan jedhu ammallee ani hin fudhadhu jedhan Jeneraal Taaddasa Warradaa. Jeneraal Taaddasaan dhimma fonqolchaa kana haalanis Geetaachoon garuu fonqolchaatu narratti raawwatamee jedhu. Isa qofa osoo hin taane gareen TPLF ibsa deddeebiin baasuun Geetaachoo akka fonqolcha ibsaa tureera. Ammaaf kan qabanne kanuma yeroo gaarii.